duuteenya jalqabaatiin pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo tigraay obbo geetaa <tapos> chooradda hayyama isaaniitiin ala qaama walga'ii gaggeessu adabuuf dhaadatan obbo raddaa chooradda dabra dabratsiyoon gabra mikaa'il akeekkachiisaniiti jiru naannoo tigraayitti maaltu adeemaa jiraa gabaasa bal'aa dhageessu. Atileet taamiraat Tolaa injifannoo maaraatoonii Niwook dabalachuuf akka fiigu ibsame olompikii paaris irratti injifannoo guddaa kan galmeesse taamiraat ammaas Niwookitti seenaa biraa hojjachuuf jira jedhameera gabaasa guutuu dhageessu. oduu itti aanuun; waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugalee isaa raayyaa ittisa biyyaa irratti tarkaanfii fudhate loltoota raayyaa ittisa biyyaa hedduu du'aaf madoon adabuu hime. waboon zoonii giddugaleessaa raayyaa itti sabiyyaa irratti tarkaan fi laaleessaa fudhachaa jiraachuu himeeraa gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin "Magaalaa Finfinneetti Misoomni Koriidarii Marsaa Lammaffaan kiiloomeetira 43 dheeratu fi jedhame. Magaalaa Finfinneetti Misoomni Koriidarii Magaalatti Bareechuu itti fufeera. gabaa sabalaa ni dagesu akam jirtu dawwato taaf ordofto taano le global media odu fade fanno kenya gu yarra tokko janne jal kamne ti jirra ode fanno kenya jo isa amada ge isa isa aga tumura saganta kenya ti dagge facchun ya da qab dangara comment ti nuf barre video kenya na mota bira akara qabu fammo like share subscribe godu ndagatna sinin janna kallatu mangara gabas balla ti nisin Oduu teenya jalqabaatin Pireezdaantiin bulchiinsaa yeroo naannoo Tigraay Obbo Geetaa Choraddaa hayyama isaaniitiin ala qaama walga'ii gaggeessu adabuuf dhaadatan. Obbo Geetaa Choraddaa qajeelfama bulchiinsota godinaatii fi aanaa naannicha keessa jiraniif dabarsaniin. Walgai gaggesu kan danda amu bekamti prezidanti bulcin yeroo nan nicha kofan akate ebek sisan. Prezidanti nkunt alaya godinati fi ana hundaaf kalaysa barresanin

dabalataan sagantaalee ganna kana raawwannu keessaa ittisaa fi wallaansa weerara koleeraa lammiilee buqqaan deebisuu fi tokkummaa daangaa naannichaa eegsisu baajata cufuu fi kan itti aanu raggaasisuu fi hojiilee mootummaa jiru hunda hojjechuuf qophiidhaa jedhan obbo Geetaachoon sagantaalee kana cinaatti dhiisanii walga'iin gaggeeffamu bulchiinsa yeroo naannichaa kan miidhu waan ta'eef walga'iin qindoomina hin qabne gaggeeffamu akka hinqabneen yaadachiisaa jedhan obbo Geetaachoon. Akkasumas immoo walga'ii gaggeessuuf yoo yaadame pirezidaantii naannichaa beeksisuu qofaan ta'uu qabaa jedhe obbo Geetaachoo qajeelfama Ka kanaan ala walga iwa mamu hunda fudhatama hinka bukan jadan prezidanti cim hordo fi fito anno cima di akka ratya hubachiisaniiru hoogganaa adda bilisummaa Hoggana adda bilisumma umata tigra yukan doktor dabrasyon gabramika ilifi prezidanti bulcin sayero nano tigra obogeta chora da erga ergekoko damin si umamu egale turetijram. TPLF boordii filannoo biyyaalee isaa irraa beekamtii osoo hin argatiin Kora tibbana afuraffaa Chibbana gaggeessan Dr.Dabaration Gabra-Mikahaayil irra deebi'in dura taa gochuun filachuun isaani ni beekama. Kana males dura taa itti aanaa dhaabichaa kan turan Obbo Getachoo Oraddaa itti gaafatamummaa paartii irraa kaasuun bakka isaanii amanuel Asaffaa dura taa itti aanaa gochuun. Muddamni duraanuu TPLF gidduutti ture. Erga pirezidaantii bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaa Cooraddaa itti gaafatamummaa irra kee booda hammateetii jira. Gareen Geetaa Cooraddaatiin durfamu yaa'iti bana dhuunfaa isaaniitti gaggeesse hordofee ibsa baasen kora TPLF kudhan raffa hooggansa dura ta'a dhaabbichaa Dabraceoon Gabra-mikkaayileen gaggeeffamaa jiru murteewwan inni dabarsuu tokko iyyuu fudhatama hin jedhe ture. Dabraceooniifi Geetaa cooraduutti jiru. Guyyaarraa gara guyyaatti muddamni hammaachaatu jira Amma immoo obbo Geetaachoo Waraddaa walga'ii naannoo Tigraay keessatti gaggeeffamu hayyama kootiin ala hin jiraatu jedhan jalaan. Dabrace'oon walga'ii gaggeesse taanaan hidhaatu isa eeggataa jechuudha hiiki kallattii Oduu biraatiin Atileet Tamiratolaa injifannoo maaraatoonii niiwoorki dabalachuuf akka fiigu ibsame. Olimpiki Paris irratti maratoni da warke kanin jifate tamira tola maratoni ni warke irratti akka hirmatu ko pesito ni saganti chabe eksisan tamira dorgomi bara darbe saati lama dakika afuri fi sekandi shanta misa defi gun rikardi dorgomi chafo yesun injifate turem Rooyters kalee galgala gabaasa baaseen atileet Ahimeed Atolah injifannoo isaa bara darbee kan eegsifatu yoo ta'e, atileetii bara tokko keessatti olompikii fi dorgommii maaraatoonii Newark injifate ta'uun nama lammaffaa ta'e seenaa hojjetama. gataate e gara paarisitti imalus hire argateen rikardii olompikii haaraa galmeessuun kan injifate atileet taamiraa tolaam dorgommii niiwork akka itti tolu rooyitar sittiimeeti jiram kan injifachuu danda'utti bayyanachaan jira kan jedhe atileetiin kun. Shaakala salphaa hojjachuutti deebi'eeraa jedhamu. Leenjii leenjisan koonaa kennutti nan amanaa Newark iddoo dorgommii ani jaalladhuudhaas jedheti jiraam. Kanaaf ammoo achittiis fiigee injifannoo isaa akka milkeeffatu dubbateraam. leencicha ichaa qe'ee Oromootii biqile kanaan milkaa'ii jenne ni jira. Waranni bilisumma oromo wabon zoni giddugaleysa raya itti sabiyarrat itarkan fi fudatin. للتو ترى يا اتي سبيا حدو دو اف مدون ادبو همم و زوني گدو غاليسا آنا سلول تافي ابو نگن كيساتي كي ستيرا يا اتي سبيا حدو اك دو اف مدون ادب همم تجرم حالو مكانان وراني بلسوم مورومو زوني گدو غليسا كابا شگر آنا سلول تا گن ريسا اتي فوفين اربوش نيجاتين. كليسا حقيا دي دم كمال دي دمي افور تر في وران رايا اتي راتي فلتين لطو ترا يا guyyaa shambatta latti ajjeesuun sagalammoo madoo dandammii hin akka adabe woboon himeera. Guyyaa kalesa waraanni bilisummaa oromo woboon zonii giddu galaa lixa shaggar aanaa abuna ginda barat ganda doggomaa kibbii keessatti tarkaanfii laalee isaa raayyaa ittisa biyyaa irratti fudhateen. lothar ya itti sabi ya yautika didda misa di ajesun didda bisa galakama da wabon Wabon nihimam gama mai shawara na china ma'aik ma'a ja'a walin irage kacchun gali mora a kapsobila su ma'a ta ram Waggoottan ja'aan darbee wal waraanaa kan jiru waraanni bilisummaa Oromootiifi raayyaan ittisa biyyaa ammas lola isaani cimsanii itti fufaniiru. Lola amma gaggeeffamaa jiru kanaan raayyaan ittisa biyyaatis injifannoo boonsaa akka galmeessee hima. Waraanni bilisummaa Oromootiis akkasuma qaamonni lamaan injifannoo argachuu haa hima malee, qaamni bilisa odeeffannoo achirraa kennuu hin argamu. Waraana qaamonni lamaan gaggeessaa jiran kanaan Oromiyaa bakkoota garaa garaatiin uummanni nagaa. irratti argama qaamonni kun waraana dhaabanii qawwee lafa ka'anii akka mariyataniif dhaabbileen diladdunyaatii fi uummanni oromoo gaafatanis qaamoonni lachuu qawweetu falaa jechuun qawwee itti fufaniiru. oduu biraatiin magaalaa Finfinneetti misoomni koriidarii marsaa lammaffaan kiiloomeetira afurtamii sadii dheeratu gaggeeffamuuf. Bulchiinsii magaalaa Finfinnee misooma kooriidarii marsaa lammaffaa iddoowwan seensaa magaalatti ta'anii fi bu'uuraaleen misooma reefu keessatti babal'ataa jiran kanneen akka adda baabaa'ii koyyee gooroo fi sammiit jedhamanitti hojjachuuf akka jiru ibsameeti jira. Misoomni marsa lammaffaa kun kiiloomeetira afurtamii sadii ni dheerataa jedhameera. Misooma magaalaa shaggar faana walitti hidhamiinsa Akka qabuus ibsameeti jira. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee maqaa misooma 'Koriidarii' jedhuun daandiiwwan gurguddoo magaalatti haareesuu fi bareechuu daandii lafoo baballisu iddoowwan boqonnaa baballisuu fi ibsaawwan daandii irraa akkasumas immoo teelee haala ammayyaa'an diriirsuu kan eegale bara kana keessa

Iddoowwan misooma kooriidarii marsaa jalqabaatiin hojjataman keessaa Piyaasaa, Aratkiiloo, Boolee, Maggananya, Meeksikoo fi CMC fa'adha. Wayittaa misoomni kooriidarii Piyaasaa hojjatamu namoonni kuma kudha tokko ta'an qeessaanirraa buqqa'u kantiibaa magaalaa Finfinnee ibsanii turan. Misooma kooriidarii marsaa jalqabaa kiiloomeetira afurtamii lama haguugu hojjachuuf birrii biiliyoona soddomi sadii baasu bulchiinsi magaalaa Finfinnee ibsee ture. Bulchinsi magala finfinne saganta misooma ma marsaa marsa jalkabatin giddugale isa magala ti rati kanti ye fati otau. Amma immo iddo wansen sa magala ti jadamani fi babalina irrati arga manitti miso ma koridari marsa galun kan jalkaba hojata me walin. Walitti hidu fi jadamira. Misoomni koridari marsa lammaffaa faa e galu tindura biron fi misooma magala finfinne korano gagge se tijram. Sagantaa misooma kooriidarii Marsaa lammaffaatiin iddoowwan misooman kiiloomeetira afurtamii sadi uwwisu. Misoomni kun bulchiinsoota Boolee lammii kuraa fi akaaqii qalliittii akka dabalatus qorannoon kunni era Misoomni Marsaa lammaffaa kun sararoota shan irratti kan hojjetamu yoo ta'u. kanneen keessa dheerina guddaa kan qabu gudda toora ambasa garaaji hanga mabraat haayili achi ammo haga goro boole kan qabate demoda daandiin kun kiloomeetira kudha afur tuqaa saddeet kan uwwisu akka ta'e eerameeti jira.